warra manaa eenyu dhufaa jirra nu eegaa. yeroo dheeraaf imalarra turre iddoo boqonnaa nuuf qabdu laata? Baay'een gadda iddoo bultiif isiniif hin jiru mana sa'aa nutti deemaa yaalaa. warra manaa eenyu dhufaa jirra nu eegaa. Keessumoota baay'een qaba dhiifatama bakki bultii isiniif hin jiru yoo barbaaddan mana sa'aa nutti deemaa yaalaa. warra manaa eenyu dhufaa jirra. Bakki kun namootaan waan guuteef iddoo dallaa kana keessattis iyyuun hin jiru. Magaalaa kana keessattis kutaan tokkollee waan argattan natti hin fakkaatu. Garuu galgala kana booddee imala gochuu hin qabdan. Yoo isin hin rakkisu ta'e mana horii koosa duuba keessatti boqonnaa argachuu dandeessu. Garuu bakka mijataa miti. Siraatinaa kunoo ani misraachoo namoota hundaaf gammachuu guddaa argamsiisuu isinitti nan hima. Har'a magaalaa Daawit keessatti fayyisaan isiniif dhalateera. Innis Kiristoos goofticha. Kun mallattoo isiniif ta'a. Mucaan tokko huccuudhaan maramee siree horiin keessa nyaatu keessa ciisee argitu. Samiirratti Waaqayyo ulfinni haa ta'u. Lafarrattis namoota isa biratti fudhatamaa argataniif nagaan haa ta'u.
ilaa urjii mee ilaalaa hammam akka ifu mallattoodha mallattoo ajaa'ibaa mootiin yoodotaa alateera deemnee isaaf haa sagannu kennaa keenya qabannee ani waan isaaf kennu danda'u nan beeka inni mootii waan ta'eef warqee isaaf nan kenna kennaan koo baay'ee adda ta'a qumbiidha ixaana kennaan koo mee kennaa keenya saanduqa addaa keessa haa kaannu inni mootii waan ta'eef mootiin yoodotaa inni alatee eessa jira nuti yoomuu baa tureetti urjii isa waan arganniif isaaf sagaduu ufne tole mee dhaqaatii isa sagadaa anis dhaqee akkan isaaf sagaduuf deebii ati natti hima Namattiin tolanii? Amma immoo walaloo tokko dhaggeeffannaa obboleessa keenya irraa Abdii. Abdiin sun walaloo nuuf dubbisaa. Abdii kottu.
Akkam jirtu? Baga nagaan guyyaa kanaatti geessanii. Walaloo xiqqoo macaafa qulqulluu keessaan dubbisa. Tiksoon dabaree halkan dammaqanii hollata isaanii eeggatu turanii dingata ergamaan waaqayyoo dhaabbatee dura isaanii suuraaf ulfina goofachiise jedhamoo suuraaf ulfina goofachiise jedhamoo suuraaf ulfina goofachiise jedhamoo. Guddaa sodaatanii naan irrafatanii oddoo lixaan wallaalanii utoo jiranii ergamaan cimti suni hin sodaatinaa kenna masaraachoo gammachuu guddaa isinitti himuu qabaate har'a guddaa isinitti himuu qabaate har'a mandara daawititti fayyisanii isiniif dhalateera inni immoo Kiristoos goofticha goorsaa geggeessaa bulcha biyya hundumaati. Maali mucaan burqaa badhaadhummaaf eebba hundumaa gad of deebisee karuuf qabee attam godhee akkamiin iddoo akkasiitti dhalate akka waan alboodii lafaa jala badhaadhummaa cilicha jalaa warqeef meetii daamendii akka waan kansa hin taane isaaf isin hin uumamne attamiin iddoo kan fakkaatutti dhalate isiniif dhiisee deebii isaan kun matumaan na ajaa'ibaa. Kun matumaan ajaa'ibaa na dhibee jaalalli inni siif anaaf qabu na dhiisuu didee dalachuun mucicha dhaga'amee mootummaan Herodoos guddaa raafamee hangafootaaf barsiisota seeraa walitti qabee jedheen dhaqaatii dubbii kana qoraa dubbichi dhugaadha amma namaaf qoranaaf gamaagamaa walii barbaade ilmi durumaa dhalatee mucaa mootii ta'ee dhalate nutti himaa jirana bara kam keessa dhaga'ame beeka. Namoo dhalatee guddatee baratee leenjifamee waan ittiin jedhe seenaa dooktarii tiicharii piraayim ministeerii jedhama waamama malee bulchaa aanaa itti gaafatamu ganda barreessa olaanaa teressaa ittaanaa ta'ee kan dhalate jira laata isinin gaafadha jarana. Eebbifamaa fixeera. Merry Christmas. Abdiin maal jennu? Abdii waaqayyoo si eebbisu. Amma yeroo kanatti immoo gubaalaa meeshaa nuuf taphatti.
Gubaaletti maal jenna? Amma immoo ijoolleen kooriyaagirfii nuuf dhiyeessu. Kottaa. Daawit keessa saanyii Daawit keessa Yesuus dhalateera ormaa warra dureefi gaatii warra hin qabneefi Masiihiin dhalateera. Idda Daawit keessa saanyii Daawit keessa Yesuus dhalateera orma warra dureefi gaatii warra hin qabneefi Masiihiin dhalateera. Saganni saafi galanni saafi ulfinni saafi holichaafi saganni saafi galanni saafi ulfinni saafi holichaafi Gati kenya baasuuf abbaas nu araarsuuf nuuf dhalateera fayyinaa nuuf laachuuf tola nuuf filaachuuf nuuf dhalateera ulfinaa nuuf ta'uuf du'a keenya hambisuuf nuuf dhalateera Lumni mudaan qabne mirga baanu kaa'u nuuf dhalateera Gammanne faarsiina kottaanii ilchina Masiihiin nuuf dhalaate gammaduun nuuf taate kottaanii ilchina. Gammanne faarsiina kottaanii ilchina Masiihiin nuuf dhalaate gammaduun nuuf taate kottaanii ilchina. Gammanne faarsiina kottaanii ilchina Masiihiin nuuf dhalaate gammaduun nuuf taate kottaanii ilchina. Feera dukkanni hafee darbeera salphinni nuuf dhalateera mucaani. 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 Nutin dukkanaa'u nutin hin danda'u eeshaan luba baane fayyisoo arganne.
soo arganne. Birma dubaane karasa birma dubaane karasa birma dubaane ifatti baane karasa ifatti baane karasa ifatti baane. Warra galataa taane warra galataa warra galataa taane warra galataa warra galataa taane warra galataa